Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isin jecha jiruuf jireenya keessan maal fakkaata? Akkam addallee bannee jira. Yuutuuba waliin naa dhufuu diddee waliin naa deemu didde xiqqoo. Inni akkasitti mashkuula isinirraa ta'ee jechuudha, daawwattoota kiyya. Ramadaan mubaarak isiniin jaa. Bakka Ramadaana geessan baga isin gahee, baga walumaan ittiin nu gaheen isiniin jaa. Inshaallah Ramadaana kan Rabbi khayrii nu haa godhu. Jirami nama hunda hatta ummata mana arabaa daleenu kana jechuudha. Wallahi Rabbi nurraa jijjiiru. Wallahi amin jaaminaa isiniin jee, du'aa nama qaba. Amin jaamin jaa, du'aa nama qeebalamtuutu illee beekanii. Wallahi Rabbi nurraa jijjiiru. Distii dhiquu, maarree dhiquu, khalaas mudhiin nama citaa jechuudha dhugaa himuudhaa fi hatta gizee soommanuu jechuudha, namni mush murtaa yaani nageetti soommanuu hin danda'u jechuudha. Maal faramni ifii soommana gizee qara'aan qaban, gizee salaatan qaban, gizee wanta soommanni keenya kun ammoo wallaahi yaani hedduu takka bakka nafsi takkaan hin soomannu jechuudha. Khalas dadhabaa ollaasii maal maali. Saniifuu Rabbi nurraa jijjiiru inshaallah, namoota du'aa godhadhaadha. Namoota yaada muraasa isaa guutuuf isiniin jaha. Arraan tana ammoo dubbisnitti hin dheeressu, wanti hin dhufee fi wanti hin qabadhee dhufee jechuudha. Mustafaa soomana kan qabu dhukkuba jiraanii jechuudha. Rabbi haa fayyisuuni. Garuu ani dawaa yaani dawaa fokkotaa tokkoon fideef jechuudha. Kan isin jiru dawaan dawuma garuu waan akka malee hatta ni ajaa'iba, hatta ni addaa'olleedha. عشان هيك يعني fidee fi dawaa sanii waan inni hangaradee dadhabee hatta yaa Mustafaa kanas yaani eega dadhabdeefu gizee biraa qadaa baasta. Saniifuu soomana kan kee khalaas furii maal maal jeeni, inni garuu dideetuma giddiin soomana jira. Indaam hedduu takka dhukkuba jira jechuudha. Dawaan garuu dawaa habashaati. Dawaa habashaa hedduu takka dawaa hedduu takka mir yaani hedduu takka dawaa hedduu ajaa'iba, ammaa sanuu ni ajaa'iba addaa sanirra jechuudha. እና ani amma tana dawaa san nin fidaa fi yoo dhugee dhugee jechuudha, walumaan laalla. Wallan dawaa san jechuun namoota dhugan ijoollee yaani namoota ol beenuu kan dhuganiitu na fidee jechuudha. Okay, daawwattoota kabajamtoota keenya. Amma fideef Mustafaa kun. Wallah Rabbi afeessi, yaani ani itti qobsaan jiru dhugaa Rabbi akka biraan danfaaminaadha. Yaani dhukkuba jiraani garuu dawaa kana naaf hojjetu jira irra caalaa jechuudha. Dawaa sanaatu hedduu takka yaani aham ishii dawaa ta'uu caalaa jechuudha. Saniifuu Rabbi haa fayyisu jaa, du'aa illee godhaa fi du'aa nama qabaramtuutis waan hin beeknee fi namni hundinuu Rabbi si haa fayyisu jechuun hin dagatinaa, koomantii jalattis afaaniinis inshaallah. Akkasii daawwattoota keenya ammaan tana jechuudha. Mustafa. على فكرة dhiifama malee kaameraa sirra jira, du'aa illee si haa godhan jeetuma okay. نعم. Hmm? Innaa daawwattoota kabajamtoota keenya. Akkasitti daawwattoota kabajamtoota keenya. Dawaan yaa Allah. Qabe. Yaa akhi wayitti gooti faaya wayii yoo baastee faanaan jina akkamayyee, والله العظيم an dawaan fitu jiraa fi dawa malee waan biratti fudhatina. ليش هو أنا ما قالوا متى okay، استغفر الله العظيم. مصطفى قوم قوم قوم، كيد راسي كذي. الله رب شافيك. بعد. كي تاي مرة هذا قد ده وهن ده أنا ما يعني تجيني حتى يعني haakimatu argattu. Ay. Innaa hedduu takka bareeda jechuu barbaadeetti si fayyisaan dhukkuba. Maali sila waan akka eessaa fidde sila? Akkana fidde? Laa kunoo aayilaandii keessa jira. Amma kun maal godheen duuba babaadha. Cooma qocaati wajjin waa waluma kan jechuun. Duuba maaliif na fiddire maal ijjatee fidde? طيب يا أخي شوف nama yoo nyaata nyaannillee akka nyaatu godha. Aywa. Dhukkubbii isaatiillee giseen deemee akkana jeetti himeeni. Khalas. Kana. Amma kana dhugirani? Gisee takkatti waa. Gisee takkatti. Guyyaa hunda kana tokko beekta. Baay'ee gurbichoo. Maali kun faaya? Bishaan. Bishaan bishaan. Kaameraa booda dhaabsa. Buu! Dhiifama dhiifama. Ani iddoo haadha kan godha. Maali kun maali? Yaa walla daawwan inni kan godha. Eenyu siqee? Eenyu eenyu siqee kan? Nama biyya raafde. Oh, aduh, Maal taate Mustafa? Maali kun bishaan maal akka jiran biyya Bishaan fidi, bishaan fidi. Allah. Bishaan kun maali? Daa'e. Dee. Allah, ini mana? Bishaan fidi, bishaan fidi, kata fidi. Maal? Allah. Allah أطرح لك البركة يا فريد. أيوه. أيوه. سابلة في سابلة سابلة سابلة. شام قبل تأتي اللي يقول بدل من ثلاثة أربعة. بعد ما بنقول اليوم. Akkam godhe wayyaani? والله العظيم. شامي سابلة. Oh. Ayo maal taate akkam taate? Ayo akkam taate? Hello. Yaa boobee rabbumaan sodaattu waan akkana kanaaf hin dubbatu mee dhigamanii dubbuu kanarra. Oh. Ah. Itu. Maal jedhamu? Ah. Ah. Baay'ee mana arte. Maal garsi haadha ta'uu jaanii khalaas hawaan. Daawwattee yaa maal na fidde waan akkanaadha rabbi addunyaa marra argisiin. Mataa irraa ijjatee amma. Oh, mee kaameraa maal martam? Ammallee yaaki badii isa kana yaaki guma baddal yaaki. Guma baddal baaro. شوف takkatti si dawa yaani. Mijoo guma baddal. La ilaha illallah. Waan akkana fafaana. Yaa goma daa gurguddaa isa godhaa Yoo maal isa? Ana Maali baaro? yoo wanta kallee si godhe nama kan isa hin jireenye na kalaas ayyee. Oh. Ah. Ah. Hojjettoota keenyaa hedduu takka dawaa wallaanni hunduu garuu marraa takka ajaa'oof dhawaa yaani እና nyaata illee ni dhorkaa jechuudha nyaata hin nyaatu haakima hunda deemnee haakima hunda deddeemnee bakka hin dhaqin hin jiru jechuudha yaani bakka hunda geessinee jira. Walaakiin. Yaani haakimni tokkollee dawaan taanee fi inni rabbi hafeessu jaadha du'aa godhaaf hin isiniin jaa kaameraan irraa cufnaa jira waan ta'eef argitanii jirtanii akka inni keessa jiru. Garbatti waan afaan dursaniif galatoomaa isiniin jaa nageetti baay baay. Bareeda.